Viidiyoon amma gad lakkise tana. Anuu ta namaa oggaan olaadhee ogga dhufte like share numaan godhaati tiyya tanaas like share godhaa. Guyyaa takka dawaa isin hin dhabu. Aduun na ajjeefteetiin haara fudhatu timaantim jala taa'ee kanuma keessa suudiin na yaamu jira. Akkaan itti ol ka'uun dhabe. Mala rabbi si haa dha'u jaa du'aa naa godhaa. Timaantim keessaa hin ol ka'atti maa timaatim keessa teessa jaa. Hurrumaan dhaqee dhufatti isaa na arka akkaan itti hurruma sanii dhufu hin garre. Hammaama sanii akkaan itti dhufu hin garre. Rabbi mala si haa dha'u jaa. Mala dhabaafin timaatim keessatti haara fudhatu jira. Namni viidiyoon YouTube bira geesse like share naa godhaa. Guyyaa takka dawaa isin hin dhabu. Bakkaan itti haara fudhabeetiin gubbaanii oowwaa jalaanii oowwaa karaan goruu wallaale. Viidiyoo tiyya tana share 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 naa godhaa ilmaan Oromoo namni 100 yoo share naa godhe naaf gaarii. Share share naa godhaa dalagaa bareedduu rabbi si haa kanu jaa du'aa naa godhaa. Namni akka kiyya kana rakkoo jirtan rabbi isin haa milkeessu du'aa naa godhaa. Share godhaa gaa qaanfadhaa.